بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Jara keenya walitti deebinee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Egaa waan jennee, ويا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر jennee, وينادي المنادي, lallabaani lallabaa, ويا باغي الخير, yaa nama khayrii barbaadu, أقبل, ويا باغي الشر أقصر, yaa nama sharrii lafa balleeyse gabaabbadhu, mee gabaabbadhu, zinaarraa gabaabbadhu, farshoorraa gabaabbadhu, gartee nama hamachuurraa gabaabbadhu, waan namaa nyaachuurraa, nama hamachuurraa, horii namaa saamuurraa, dilii dalaguurraa, أقصر, gabaabbadhu, as garagalii gartee khayrii dalagadhu. Idan duuba gartee akkuma jannetti, akkuma reefu jannetti, إذا مات عبد فاجر استراح منه العباد والبلاد والشجر والدواب, جي رسول صلوات ربي وسلامه عليه. إذا مات عبد فاجر, namni badaan ganda kharraabee, ganda khaf godhee, ka gandi halaala firraa eegu waytarraa du'e, maal ja'a رسول صلوات ربي وسلامه عليه? استراح منه العباد, gabroonni nagee irraa harkata, biitii nagee irraa harkatti, dachii nagee irraa harkatti, mukni nagee irraa harkata, ni gammadaa jechuudha. وهذا نص صريح. Akkasumatti إذا مات عبد مؤمن, gabrichi gartee mu'minaa wayta du'e hoo hedduu gartee بكت له السماء والأرض, samii fi dachii booyaaf, samii fi dachii booyaaf. Idan duuba gartee baatii tanaa, وينادي المنادي الخير, وينادي المنادي يا باغي الخير, yaa nama khayrii barbaadu, أقبل, as galagari, as galagari, as garagaliitii khayrii dalagadhu, ويا باغي الشر, yaa nama sharrii barbaadu, أقصر jettiin. ولله, duuba rabbiif سبحانه وتعالى عتقاء من النار في كل ليلة. Ajaa'iba! ولله, rabbiif ta'e سبحانه وتعالى عتقاء, ولله سبحانه وتعالى عتقاء من النار, warri rabbiin سبحانه وتعالى halkuu ibiddarraa bilisoomsuu jira. Duuba في كل ليلة, halkuu gartee soomana keessa rabbiin سبحانه وتعالى gabroota isaa kana gartee ibidda jalaa bilisoomsaa. نعم يا إخواني, bilisummaan gartee jabduun, bilisummaan gaariin, bilisummaa ibidda jalaa gaafa qiyaamaa gartee bilisoomuudha. Bilisummaan gartee ati ibidda jalaa baatu, bilisummaan ati azaaba qabrii jalaa baatu, bilisummaan ati guyyaa akhiraa, guyyaa gartee ilmi namaa kun نفسي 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 jedhu, ati rabbii سبحانه وتعالى deem deem jannata keesseen siin jedhu, bilisummaan sanirra gartee gaariidhaa ta sanirra jabduun jirtu. Ka guyyaa gartee rabbii سبحانه وتعالى nabiyullaa Ibraahim as dhaabee abbaa isaa gartee jahannam keessa wayta arke, yaa rabbi, gartee xiqqeenyi kanaa olii maal? Abbaa nabiyullaa Ibraahim bira dhufee wayta gartee nabiyullaa Ibraahimiin yaa rabbi jedhuun, nabiyullaa Ibraahim, ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا ربي, xiqqeenyi kanaa olii maali je'ee gartee duniyaa irratti kadhachuu ture. Xiqqeenyi kanaa olii, yaa rabbi, maali? Abbaa kiyya kunoo ibidda keessa jennaani, yaa Ibraahim, hin beeytu, ani mushrika kaafira irratti gartee ibidda kiyya gartee jannata kiyya haraam irra godhuun beeytu. Yaa Ibraahim, mee gamas laale. Abbaa Ibrahim, abbaa nabiyullah Ibraahim, rabbii waraabeessa deebisee, riwaayaa Bukaarii takka dhuftetti, waraabeessa deebisee jahannam keessa darbaa jechuudha. Idan rabbii سبحانه وتعالى nabiyullah Ibraahim خليل الرحمن, jaalallee rabbii سبحانه وتعالى qatehe, abbaa isaa nabiyullah Ibraahim nabiyyii ta'uun abbaan isaa rabbi kafruudhaan abadan sababaa nabiyullah Ibraahimiin jannata seenuu hin danda'u. وهكذا. Tanaafuu dubbiin hedduu jabduudha jechuudha. Tanaaf rabbii سبحانه وتعالى ibiddarraa nama hedduu kana bilisoomsa. Ibidda jala rabbiin سبحانه وتعالى soomana keessa nama hedduu bilisoomsa. Warra gartee soomana keessa ibidda gartee jahannamirraa bilisoomu rabbi nu haa godhu. رواه إمام البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء رمضان, soomanni wayta dhufe, فتحت أبواب الجنة, balbalti jannataani banamti, وغلقت الأبواب أبواب النار, balbalti ibiddaani cufamti, وصفدت الشياطين, شيطان ربي سبحانه وتعالى gilgodhee hidha رب العزة والجلال. إذن وفي رواية المسلم فتحت أبواب الرحمة, balbalti rahmataani banamti, وهي balbala jannataati, وغلقت أبواب جهنم, balbalti jahannama ni cufa ربي سبحانه وتعالى, وسلسلت الشياطين, shayxaanni ni hidhama. Idan shayxaanni hidhamu kun shayxaana guddaa. Ofiisni shayxaanni isa jalaa xixiqqaan Quba qabaadhaa boo ga'an hidhamuu kiyyaa guyyaa akkanaa hidhaan seenaa isin oofisa keessan jabaadhaa je'ee gartee shayaaxiinul insii fi jinnii facaafatee deemaa jechuudha. Safarri isaa, cifraan isaa, wattaaddarri isaa ganda keessa ni jiran. Tanaaf yeroo soomana keessa namni gartee 15 duraa muuziqaa dhaggeeffachuu irraa fagaatee 15 duraa ikhtilaaxa dubraa fi dardaraa hojii taa'uu dhiisee afaan kaayachuuf biraa fagaatee eega gartee 15 gaggaragale booda maaliif gartee baditti deebi'a? Maaliif namni 15 duraa masgiida guutee masgiida irraa 15 boodaa maaliif dhabamaa jennaani sheektichi tokko gaaf tokko waan jee bar jee gartee waan namni gartee 15 duraa kana masgiida guutee deebi'ee 15 boodaa wanni masgiidaa gartee dhabamuuf dhabdhabiidhaan gartee dhumuuf hiriira ba'anii jee eenyutti hiriira ba'an jennaan sheeyxaana nuu gallakkisaaf hiriira ba'anii jee masgiida guutanii jee fi hikma xiqqoo ati wanni biraallee keessa jiraattu dubbiin gartee akka waan hiriira ba'aniitii jee duuba ti Allahu alami jechuma namaati immoo namni gartee maaliif 15 duraa masgiida guutee boodara namni jabaachuu qaba silaa jabaachuu qaba salaatu jammaan raayis taraawiin raayis leeyiliin raayis namni 15 boodaa ni dhabama kurnan boodaa ammaas itti jabaata ammaas kurnan boodaa dhufee boo ulaa banaa jee za'a 7tti gartee ulaa dura dhaabbatee lola gizee soomanni hin jirre immoo anarraa eegali abba leeyilii ka'uu dhiisi namni gartee ol ka'ee Allahu akbar jee du'aa rakaa 2 salaatu hin jiru. Idan duuba namni kun faayidaa isaa ni beeka. Maaliif leeylii za'a 9tti, sa'a 8tti, sa'a 7tti ka'ee maaliif masgiida dhufa? Wanni leelatul qadri barbaadaaf dhuga san faayidaa. Walaakin immoo akka gartee namuma leelatul qadrumaa fi soomana qofa gabbaru kan taane laabudda an na'budu Allah laabudda an na'budu rabba Ramadaan. Kan nuti gabbaruu qabnu rabbii gartee soomanaati. Soomanaa mi ka gabbarru jechuudha. Idan duuba tun nama alaaqti. Tanaaf sheeyxaanni duuba safara isaa dhiisee deema. Tanaaf ikhtilaaxni soomana keessa ka muuziqaa dhaggeeffatus, ka haraam dalagus, ka farshoo dhugus ibliis gartee xixiqqaa jira guddaan hidhamuus jechuudha. Xixiqqaa san dhiifatee deemaa jechuudha. Riwaayaa gartee Tirmizii fi Ibnu Maajaa irratti akkasitti akkasumatti ammaas Ibnu Khuzeymaa fi Beehaqiin odeessan Abbaa Hureyraa odeesse. Idaa kaana awwalu leeylatin min shahri Ramadaan suffidat shayaaxiin. Laal kunoo awwalu leeylatin halkan duraati gartee ka ibliis hidhamu. Sheeyxaana halkan duraa san rabbiin subhaana wa ta'ala gil godha. Halkan duraa wayita soomanni kunoo edena seene jennaan sheeyxaanni hidhame mana hidhaa seene waan beetii gil gil godhan jechuudha. Tanaaf waan jee idaa kaana awwalu leeylatin min shahri Ramadaan baatii soomanaa guyyaa dura gartee soomanni gad seenu suffidat shayaaxiinu ومردة الجن. وقال ابن خزيمة رحمه الله الشياطين يجنتم مردة الجن جني قرتي متاجبات وغلقت أبواب النار ولم يفتح منها باب بل بل نمني بنو جرو بل بل تبدا شوفمنان إرام قرتي إم بنمتو شوفا دايتشو. إذن تنافض بقرتي وذلك كل ليلة ربي سبحانه وتعالى akkasumatti halkan kana keessa waa hedduu jira baatii tana keessa وينادي المنادي الخير وينادي المنادي يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله في كل ليلة ولله أتقاء من النار في كل ليلة جاء ربي سبحانه وتعالى. إذن يا إخواني تنافو قرتي باتين تن باتي خيري باتي أجائبة باتي قرتي هدو خيستي نتي دلقا خيست جباتشو أمنو خيستي خيري الدماتشو أمنو فرد ربي سبحانه وتعالى واجبه قد باتين خيري لا تأكن قرتي علمنا ما الرجباتشو قبو باتين تن باتي قرتي رحمتك قبتو باتي كرتك قوتو نيانه باتي كرتك قوتو بدي خيسة الرّ ولكن شهر واحد باتي تك إفك أمني ربي سبحانه وتعالى صومنون الصيام صومني سر بين الله وبين العبد اجتي ربي في قبرك جدو جرتو لغانا غافا جولي نما يغرتي صومن ديرا اني ديرمتي وانياني اسباني صومنان كبفا ينا تنافو صومنا نم توكو غرتي نما يغرتي دخرا ديمه hoteela gartee kaafiraa tokko goree kophaa isaa nyaatee afaan xaragatee gabba'uu danda'a. Ani soomana jechuu danda'a. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Assawmu lii wa ana ajzii bihi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Soomanni kiyyaa Anaa galata galchaa. Galanni nama soomana qabu hangan qabu. Galanni nama gartee soomana soomanuu galanni isaa guddaa, galanni isaa akka malee jabaadha. Tanaafuu insha Allah jabaannee yeroo waa xiqqoo booda gartee walitti deebina. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.